daqiiqaa 30 sii fayyamani. Eenaa fayyama yoo masginni natti kalaaye. Daqiiqaa 30 yoo kalaaye ni hayyamani. Masginni ollaa santaanaan daqiiqaa 30 san waan feete dalayda. Yoo ruumiin teetillee manni keetillee sitti galuu ta'e daqiiqaa 30 san keessatti waan feete dalaguu dandeessa. Amma masiinni hangamta kasirraa fagaata. Masiinni suni nusa sa'a sirraa ni fagaata bakka dalagaa sanirra. Nusa sa'a walakkumaa miree walakkaan irraa numa fagaate. Amma gaa walakkaasa yoo isaan na hayyaman fakkeenya walakkaa takka qofa na hayyamanii yoo sa'a jaafa walakkatti naan jedha yoo kutbaa masgidaa kutbaan ture. Yoo deebe wanti godhanii yookaan torbaan jummaan dhufusan nan hayyamanii. Amma bakka biraa akka turetti namni musliimni hedduu jira makiinadhaan nu fuudhanii deeman bakka amma turetti musliimni jiru firii lama qofa tanaa jecha makiinan hin kaatu tanaa jecha nan hayyaman kana hin dorgan jechumatti zuurii qofa salaatisiin jedhan. Masiinni yoo amma miilan deeman bakka dalagaa dalaydan kana bakka fagoodhaatti dhuftanii mee oguu dalaguu dhuftan bakki galtanii achuma. Bakki gallulleen bakka biraati makiinan itti dhufna malee bakka galu bakka biraati bakka gallu makiin masginni ni jira yoo mana oole. Ayyee. Bakka masginni jummaa ni jiraniin dhaqan nan dhiisne malee jaraan nan dhiisne malee oolurra. Bara wanneen. Guyyaa alagaa kana boqachiisan guyyaa jummaa. Guyyaa alagaa na boqachiisan guyyaa jummaa na jedhanii. Guyyaa ayyaana isaanii jechuudha. Akkanatti akkam ta'a yoo masiinni. Amma boru boqonnaa dhalaal kalee boqonnaa mitar boru boqonnaa dhamma. Yoo nan guyyaa jummaa san boqadhee alada hojjedhaan jedheen hin ta'uu naan jiran. Akki goono laalamma gaafin bakka gartanii silaan jireenya galtanii bakka dalagaa tanatti bobbaatanii fi bakki isin galtan jidduu hanqamta kan ni deemsisa miila yoo deeman nusa saani ta'a. Bakka galluu fi bakka hojii moo? Makiina nusaa takka holakkaa deemna. Akki goono maa rakkoon hin jiru maaltu jira jaa amma bakka dalagaa tanaafis bakka dalagaa tana hogguu dhuftanis nusa sa'a isinirraa fagaate jechuudha amma bakki masjidaa odoo miilan deemani. Bareeda laala akki goono homaan rakkisu akka taatan imala gandarraa ni imaltaan amma warri makkaa hogguu gartanii amma mina jiran hogguu mina jiran imala jedhama bakka jamraatan afaa ji'iitii bakkuma cafattu imala jedhama jechuudha. Maaliif rakaa lama salaatama jechuudha isaanis jechuudha warreen hajjaajonni bakka biraatti dhufis jechuudha. Amma irra xiqqaan imala nusa sa'aati ammas jechuudha bakka dalagaa kanarraas akkasitti fagaata waan ta'eef bakka hogguu duraa bultanii bobbaatanirraas fagaattanii bakka san silaa masiida jira. Kanaafuu bakka tanarraa masiinni fagoodha waan ta'eef umaa rakkoon qabu zuuruma salaattanii. Zuuri salaattanii umaa rakkoon qabu. Ni hayyama shari'aan. Taantu sammaase asrillee achitti salaatet magriba kalaaye makiinan dhuftime. Bareeda. Ana qofaa miti kiristaana heddummaatanii alatti na eegani ana qofaa makiinan dhaabbattee na eedu awwaddaadheetuma. Makiina hooseena achuma keessatti jarri gaa mirga salaata fi kanaan beekanii salaataan beektu jarri afaan isaanitti saniis hin beeku afaan mukiyyaa egaa maddeetuma achi keessatti itti qaba jarri muuziqallee achuma itti bananeetuma achumatti wacan. Imalarra jirtaa. Yoo akkasitti salaate somaa rakkoon qabu. Yoo immoo hogguu gartee achirraa deemtu sani hogguu gandaa shaa'iin hogguu ga'e duuba ganda ni galtaniimi
achirratti jam'ii gootanii yoo salaattanis rakkoon qabu. Yoommoo achuma keessatti illee isa san salaattan illee rakkoon qabu. Maan wanni nama rakkisu hin jiru. فإنما أدرك فإنما أدركتك الصلاة فصل عنده مسجده وطهوره جاء وما ركون انجره يو جمي قرأتني سما ركون انجره جمي قرأتو باتني إيه أتشخيصة صلاة تاني سما ركون قبو يا جزاكم الله خيرا لكم رينا دير الدعاء آمين سفنتي ينقنوا بكا شيخ متى سيقا بدسل ناديب سيقا هيا هيا فيتش فيتش نسمع هديب هيا واي متى نلاقيسا ايه نلاقيسامي إنك غاري دلا لما أكي قدامو قبو زينا جيتشوني زينيتش أمانتان هيامي زينيتش أمانتان هيامي أمانتان يوم جلا غرتاني قراقرو سني جلا كس قدو سن يوم هيامي إراد أورجي مالي يوم زينا إسانجي حواساتني زينا جي فيانغا خيسة قلفتيجو ولا يغيرون خلق الله سبحانه وتعالى غاري دا شيطان تجاتو خانت اس اججدوبا خانابو شيطان تجاتو اسكيسا مالجدا يدعون من دوني إلا إناسا ويدعون إلا شيطانا مريدا لعنه الله وقال لا تخذن من عبادك نصيبا مفروضا لا خنغري ساتي غري او مشا جچودا مسوما شيطان تجاتي ولا أضلنهم ولا آمرنهم ولا أمنينهم ولا آمرنهم فلا يبتكن آذان الأنام ولا آمرنهم فلا يغيرن خلق الله ومن يتخذ الشيطان وليا من دون الله فقد خسر خسرانا مبينا يعدهم ويمنيهم وما يعدهم الشيطان إلا غرورا أولئك مأواهم جهنم ولا يجدون عنها محيصا خنافوا jijjiirinsa uumaa jechuudha. Uumaa ogguun fi gartee rifeensa tokko haadan rifeensa guututti yoon hin haadin rifeensa yoo haadatu barbaade guututti haadi. Yoo magarsuu barbaade guututti magarsi. Cinaa tokko irraa haaddee cinaa tokko hambisuun ziinaadhaa mitiidha kuni. Kanaafuu haraamii kuni waan sheexaanni itti nama kaasee nama ajaju زينة خنجي أورت إسخاص وشيطان تجا ماله أمن تجا خنان زينة جن خنا بفهنان بيخون دلكابا أكاكابا يا سيد ديبي غافي لما تاتا نادي غافي لما تاتا سيغا فدا أنو أمبرسي سدا بكافا غورن جرا باجيا خيسا بكسن مسجد تكو جرا غند تكو جارمي نمن تكو شين جرو نمن سلاي سنجرو إذا سلاة جماليس أواسن واتكو ولد لبيتو تاي نمن سلاي سنقمنو أكوانتي وكا سلاني يانا ميكا بي أكم غونا نمني تقول لي ولي رجيرو أتو تكو خيسا هو يانا أتسلا جودو تصوير تو آغا قطبا يمو أكمي يجورا أتي هنگما بيتو يتولكا هنگما بيتو تيم تترى تكتين لمتين سديتين ناغاو تكو خرا تكو تيواتي كو يمتيت مغتينسي أما سيجورا أولكاتي ولما سدي هنگما بيتو يمتيت ما أچي بودني قام أتاني مالغوت أكتو بودني قام أتاني أكتن saya sabar kan السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. يا نجا نجا كم ويانا
Amerikaan alhamdulillah akkam jajjabaame. naga alhamdulillah gammachuma akkame. Gammachuutti jirra homaa takka qalbii takkaan qaama qalbiin isin caqasu jirra waan bareedarra jirtanii. Ayya inshallah ayya alhamdulillah ayya. Rabbiga isinin raajaa latu Amiin. taa'anii rabbi isinii godhe. Amin. Hedduu bareeda asumaanoo. Ayya. Gaaffii takkaan hin qaba waa'uma faayidaatti irraa xiqqishoo waan irratti ol fakkaate. Ayya. Fakkeenyaaf namni tokko amma jaartii lama qabaa jedhu Ayya. lamaan saniif qabeenya lubbuutu kenneef. Ayya oduma jiruu kenneef. Oguu kennuugaa qaalittiin takka irraanni duute oguu duutoo. Eewa. Ilmaan sila jaartii kaane dhiira nama lamaa jira. Ayya. Ka jaartii sanaa immoo dhiira nama tokkotu jira. Ayya. Ka ilmaan jaartii kanaa kun haadha mudaa kanaa ka duute sila abbaan isaanii tokkichumaa akkuma tokkotu dhalee abbaan isaaniittis ni du'e. Ayya. Ilmaan sila hayyadaa gamanaa kun ilmaan qaallittii duute qabeenya qaallittii duute tana dhaaluu ni danda'a. Ammoo isni kun immoo jarri kun abbaa waliif fidee mire. Jara kan abbaa waliif fide haati addaane. Abbaarrattu walitti fide abbaan isaaniittis ni du'e. Haati adda addaan ilmaan hayyadaati jechuu fakkeenya. Akkasi amma gaa kun haadha isaati kanaaf haadhaadha. Kaanif ammoo jaartii abbaatti malee haadha isaaniitii miti. Akkasani kanaa amma hogguu kanaa kana hogguuni fi kanaa kana amma haadha ji'ee kan dhaalummaa isa kana tahaa inni kuni obboleeyyan dhalaan qabu. Obboleeyyan dhalaan qabu. Waliin dhalaadhaa hin jiru. Hin jiru isuma qofa. Isa qofa. Kanuma dhiiraa nama tokko qabdi amma qaallittiin duutetuun nama dhiiraa tokko qabdi. Aya. Isuma qofaatu jira. Ijoolleen dhiiraa ta'a gamanaatun ammoo nama lamaffaa sadii faani ga'anii. Ta duutetuun hayyadaatee nyaannutilleen qabeenya dila kana atummaan qofti itti hafuu hin dandeessu. Nuun gahuudha qabdaa jedhaniiti itti haan. Gaariidha. Namni biraa immoo haadha fi abbas hin qabdu isiin sun nama dhaaluun qabdu mucuma kana bichaa jira. Rahimni guutuun hin jiru isiidhaaf isii duute tanaaf Tokkicha kanaa jira. gara irraa dhalattee gara irraa heerumtee sanii hoo maaltu jira? Gara irraa heerumtee sanii. Nama takka illee jiranii ishiin bar nama tokkicha kana qabdi. Malee gara amma irraa dhalattee sumaan jiran. Gara irraa dhalattee sanii sumaan jiran. Ogummaan jiraatiin amma gurbuma kana dhaala akkamisi gurbuma kana dhaala. Ni ajjaba. Ilmaan hayyadaatee jechuu sanii mucuma tokkicha kanaatu ajjabuun ni ajjaba. Ni ajjaba. ولولا ما رحم بعضهم أولى ببعض في كتاب الله جاء يوصيكم الله في أولادكم للذكر مثل حظ الأنثيين فإن كن نساء فوق سنتين فلهن ثلث ما ترك وإن كان واحدة فلا نسوى لآبويه لكل واحد منهم السدس ما ترك إن كان له ولد فإن لم يكن له ولد ورثه أبواه فلهم الثلث جاء مال في المونتوني في أولادكم للذكر مثل حظ الأنثيين أما يوني في وجين جراتا يو وجين جراتو باتي إني خبا خبوتاتي أرى إسخاناتو إني خوني اسم خنا فلتا رحمني براسلان هاتي فان أبان فان أبوليسي فان إيجي إني فلتي سلان جيجودا نمدني تكو تكو خا
waliin sharraku osoo jiraate wayyaadha. Sunis eega jiraatiin gamanarraa gamanaa isaa jira waan ta'eef moggaa isaa ka inni silaan asabaa godhun jiru kana waan ta'eef isuma santu fudhatuu qaba waan itti waan nyaaniin qabu gaa yoo fedhinnaan namaa kenne malee fedhinnaan namaa kenne ni danda'a. Yoo fedhinnaan galcha ni danda'a. Akkanumatti irraa kennaaf gaa qismi qabanii osoo hin ta'in qooda qabanii osoo hin ta'in. Akkanumatti yoo tolatti ooluu taate malee waan rabbiin isaanii qoodee hin qaban achi agarsiisa. Hin qaban jedhu hin qaban. جزاكم الله خيرا. هي بريدة إن شاء الله. صارت توفي. نمني براغا فتو دندا وما خرج من كسات الجرا. صارت توفي. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. عليكم السلام ورحمة الله وبركاته. لكن تجاكني التشير. nama tokko salaata booda dhufee waan hin dhaqqabadde salaata akka magribaa fi ishaa'ii kana fa'a amma boodaa dhufee rakaa tokkicha ha boodaa sayyoon hin dhaqqabadde waan inni jalaa dabre sun waan sagaleen ol fuudhamtee qaraamtu an boodarra ka hoggaan dhufe waan na jalaa dabre hin dhaqqabadde waan sagalee ol fuudheetiin qaraamu akka. Rakaa takkaatu dhaqqabatte waan ta'eef rakaa takkitti booda rakaa tanatti hogguu as dabalte gara rakaa tokko siyaafi waan ta'eef salaata jahrii rakaa lamaan duraatu jahriidha waan ta'eef rakaa tokko guutuu dhaqqabate moo rakaa tokkicha sanillee itti guutatu deema guutuu salaatu deema. Takka guutuu dhaqqabate. Rakaa takkitti yogguu itti ol ka'e kana jahrii ni godha maaltu jira karuu masbooqonni yoo heddummaatan jedhan warri gartee booda imaama booda ol ka'e itti guutatu kun hogguu akkuma jiraniin jahrii godhan tokkoon isaanii tokkorra ka ol fuudhu yoo tahee hogguu sani haraame. Yoo isuma qofa ta'ee namni tashwiishu kan jiraanne taate uma rakaa takkitti isaanii yoo jahrii godhan ilma danda'a silaafu jahriin sunnuma waan ta'eef ol fudhatuu danda'a rakaa takkitti isaa hafte isaan. Gaafii ammallee tabiraa gaafachuu hin danda'a. Salaata janazaa keessatti. Bakka garitti imaamni faan sagalee qabeetee gizee Allah salaamtaa fa'aa baafataa namni hedduun dhaga'uu bakka garitti immoo sagalee fa'aa ol fuudhanii qabaafatan fa'aatu jira. Bakka kun immoo akkamii ammallee harka ol fuudhuun akkami. Gaariidha. Salaata janaazaa keessatti hadiisa sayyaa keessatti salaamtaa rasuul alayhi salaatu wassalaam sirrii godhee jira. Sirrii godhee jira. Waan sirrii godhamtuuf jecha salaamtaan sirrii godhamtii jennee bifa kanaan laaluu qabna. Isiin harka ol fuudhuudha. Isiin harka ol fuudhuudha. Garii riwaadha. Olin fuudhan jetti inni tokko immoo ol fuudhan kan jiru shaasaadha ja'a da'iifa ja'a jiranii kanaaf harka ol fuudhuun hogguu takkitti hidhatan san gartanii takkitti hidhannaa dhaasan salaata jedhamee waan laalameef Allahu akbariin suni takbiirta ihraamaa waan taateef takkitti hidhannaa san keessatti harka ol fuudhuun ni jira kan jiru murteessaa jira. Sammalee immoo achi boodan ammoo harka ol fuudhuu keessatti adillaan dhufee hin fuudhu jechuutu mahfuuza malee
inni ol fuudhuudhaa kan jiru shaazaa ta'eeti sabatee jira jechuudha. Kanaafuu maalam yashuuza jenna shaazaa taanaan da'iifa qaayidaa isaa. Aalamni namaa oduu ol hin fuudhan jiru darasichummaan tokko ka wajjin sheeka tokkorraa qara'an sagalee lama sheeka kanarraa namoonni hedduun osuma gartee lakkii Abdullah ibn Umar irraa akkatti dhufe jiru lakkii bakka saniin keessatti ol fudhannaa dhufe kan jiru kuni da'iifee jira jechuudha. Kanaafuu Allahu akbarii keessatti akkuma san egaa ta'idallee akkasuma ba harka ol fuudhuun kun hin jiru. Hadiinitti dhufe da'iifaa hin jiru. Kanaafuu harka ogguma hidhannaa takkitti sanuu waa garreeti sanuu salaatatti dhaqqabsiifnetti sanuu salaata taantatti salaanne san garre salaata sanitti dhaqqabsiifnetti waa garee arganne sanuu. Kanaafuu jechuudha harka ol fuudhan bakka hidhannaa sanitti malee hin jiru. Salaamtan ammoo sirriidha kan sabate sirrii sabate jaariin hin jiru jedha jira. Si deebitee minzaal. Kaitti aanu gaafadha. Akkana ta'a. Hubatte? Sii galteemi? Minzaal. Yana beda takkaw amma yana anggota takkaw. Nama biraatiif carraan. Akkasitti gaariidha. Isa biratti namni hedduu kitaabni nama tafshiisha bifa nanan ji'u kanaani murtiin bareedaan isa kana jechuudha. Isa kana bareechii ilaallatu qaba. Isa kana kitaabni gurguddaan ka addaan baasu bifa kanaan akkas ilaallatu qaba jechuun sun sani haata biraa. Haata biraa. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Amma jaga tilawah hari ini. Ini fikir lagi ya. Ustaz anillen bagawa cumar bade. Kuntu tadi. Gafi dan gawa cumar ba. Nama wayidi itu baka dirre wayidi be. Ni Islam ina je namni khona. Awal kasidi. Tani guyyaa sadiif bakka islaaminaatti eeggatan ijoollee ta'aa jiranii sheeyinitti dhufee islaameessu guyyaa afurirraatii baay'ee. Hayya. Namni sadi wayii achirratti bakka osoo islaaminaan shaadaan jiru namni sadi ni akhrame. Namni dhibbi jaha fi 93 ni hafe. Yeroo sadiin akhrame san hukumiin isaanii hukumii akkamii? Shaadaa qabachuudhaaf dirree qabbaanii tattaa'aa oolan jarri sun guyyaa sadii guutuu. Egaa rabbiitu garuu hin dabarsinii fi hamileedha malee way seene odoo seenuu beekee waan kana je'e dubbiin dhuma waan isa way jaalni. Aslamtullee jiru silaan shaadallee wallaalee. Waa islaamee tana waan takka osoo mallattoo takka kenne. Islaamoonni illee osoo ja'anii silaan wama takka sabaanaa illee wama takka illee osoo ja'anii assalaamu alaikum illee maan taane wama takka silaan waan takka ja'anii homaa rakkoon hin jiru islaaminaa isaanii ni qabnaa fi jechitti illee dhufuu baatuun baana. Wanti sun yoo irraan argamin gaa. Isaan kun shaadaan. Shaadaan qabanne malee gaa shaadaa qabanne jedhee guyyaa sadii taa'aa oolan gaa shaadaadhaan jenna. Wama takka illee taatu wama amantaa takna wama takka illee taatu way jedhanii dhiiroo salaamtallee taatu akka ummanni muslimaa san ta'illee ta'an illee yoo jedhan waan takka illee afaan hin baane jechuudha wanti takka illee afaan hin bahiini. Nima milan malee rabbiin gaa haruu ittiin seenan malee taatu oduma ruku'allee godhani oduma sujuudallee godhani barsilaan wama takka osuma akkanuma dalagani muslimni islaaminaa jedhanii wama takka dalagani shari'aa islaamaa irraa fuudha islaaminaa sanuma qabaaf yoo wanni takka illee irraan argamin karuu islaaminaa waa isaan hin argamne jechumaan murteeffama.
Kakana. Ayya tanamaan nu dhibee guyyaa hedduu asii tattaaga waan kana harumattiin isin arganne isin gaafa nu dhabne ustaadha galatooma. Ayya inshallah. Miin siteetun dubartii tana jiruuf Nan dhumanna. amma harka muraadde. Ha? Harka muraadde. Gaafiin qabdu miinsi yeroo teettu. Abdii gaafadhu. Sheekh assalaamu alaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Gaafii gara abba sadii akkanaatiin qaba. Gaafiin xiyyeetan jalqaba. An hojjetaa mootummaati warra fayyaa kanarra hojjeta. Waa'ee salaatarraa irra hedduu giseen salaata kana zaana nama salaataa fa'aa tolfadhee keekana faada sadaa akka malee tunatti ulfata. Gisee dhufisan nama dhukkubsataa mun gisee fa'aa nama xiyyitiin fa'aa dhahamee wayiin mancaa wal waraananii fa'aa dhufanii hoggaasan deemuu natti ulfaata. Ammas dirijjitii namarra waan ta'eenu dirqama seeneetiin hojjedha. Jamaan na dabruu danda'a. Garuu azaaniin dhagaa masgiinnis natti dhiyaata. Gaafiin takkaffaa kana. Gaafiin itti aanu immoo. Jalaasii adeemsine. Gaafiin itti aanu irra hedduu masgiinni wanti warra xiqqishoo rakkoo qaban. Rakkoo gisee jiru taa'anii amma masgiinni nuti itti salaannu gisee bakka tooyidaa nurraa fagaataa achisan dhabuu waan hin dhaqqabneef salaata waan taatee nama salaannaa gisee zuurii fa'aa salaannee kutubaa goona jaanii olkaanii bakka waa hedduu haasaanii toggaa san diifnee tumarraa jenna. Salaata keenya irratti rakkoon fidamu fidu wanni akkanaa. Yoo isaan ka tooyidan qabaanne taate yoo isaan ka toohidan qabaanne taate warroonni kana ka ta'u taate xiqqishoo ni rakkisaa ogguusa wantummaan masiinii isinitti dhiyaatu yoo isaan ka ta'u taate wantummaan isin rakkisuu hin jiru jechuudha. Kunis as keessatti dhumatuu danda'a. Kunis asuma keessatti dhumatuu danda'a jechuudha. Maaliif rakkoo saniif achi salaatanii namoota saniif tajaajila kennuun barbaachisaa ta'a. Wanti nama rakkisu hin jiru. Ammas jechuun fayyaa dhabaa kanaaf rakkoo kanaaf ni hayyamtillee shari'aan islaamaa uma rakkoon hin jiru bifa sanii geggeessitanii tajaajila isaa kennuun danda'ama. Tataanii immoo eegaa salaanni salaata jummaati moo salaata biraati gorsi jiru koone. Salaata biraati malee jummaa numa deemta. Jummaa ni baana. Jummaa jennee dura waan beeknuuf kaanee deemna. Salaanni biraa zuurii asirii makariiba fa'aa. Namni zaaman taane fa'aa dhaamee nu dhufuu danda'a. Zaane fa'aa ta'a duratti yoo baane yeroo akka tasaa osuma dalaguuf jiruu namni kun walirraa dhufa. Gisee fa'aa osoo zuurii kanan saraanne zaa saddeefatti dhiyaatu dandeenya. Zaa saddeetii cinaa akka nafatti dhiyaatu. Rakkoon qabu achuma geggeeffatanii rakkoon qabu maaliifi isaan kun uzuriidha isaan namatti dhufe qoone uzuriidha jechuudha. Kanumaafuu isa fayyaa qaamne hogguudha ittee gaafattee achumaan salaatu fa'aa jira. Zamana Rasuul alayhi salaatu wassalaam inni fayyaa wanni yaabbaturraa kufeeti gaafa tokko achuma gaafatanii achumatti Rasuul alayhi salaatu wassalaam dhaquu hin dandeenye waan ta'eef achuma salaachisee warri gartanii rakkoon qabnes achumatti wajjin salaate wanti nama rakkisu hin jiru tajaajila namoota kanaaf jechuudha. Wanni nama rakkisu hin jiru bifa kanatti wanni godhamani salaata kana ammoo gorsi ichi boodan kaka'anii gorsan isaanis fedhu caqabtaa fedhu gartee dhiibtaa wanti nama rakkisu hin jiru deemuu dandeessa hojii ifitti deemamuu danda'ama jechuudha. Gorsi gorsa kan waan hin ta'iniif jecha.
Sheekha kan sadaffaa immoo irra hedduu gisee subiidha. Subii kana gisee salaannu harka ol qabanii aamin jedhanii hangaruu takkaa jedhee hedduu biyyi jiraachaa ture karaa keessanii kana isinirra karaa adiin turelleedha. Aamin kanan jiran amma gisuma taraawiyaatu salaannu masgiiduma toodaa kana ta'e Amini kan ni jaga soman insyaallah futuan kira itu dolan ture nawatin jenne amini kan jembe amma mo sudirat ni jaga za sudira akan kabani anu garu lingkamu akame bintun subirratti unuta subi hajamu injiru guutumatti injiru subii bichaaf kan kenname injiru hadisni gartee itti dhufee hadisa gara hijiba rasuularra kaa'utti deemu jechuudha mana dasanni bi hadisi yuraanoo adul kaadibina rasuulli juusani Abu Ja'far jedhaniin raazii jedhaniin akkasitti jechuudha daandii isaa saniin dhufee daandii kana rasuularratti galee inni kun sirrii miti rasuulli alayhi salaatu wassalaam namoota gartee aadila yoo taate malee irraa fudhatamni hin jiru waan ta'eef sun hadisni da'iifa aamiin illee jechuun hin jiru qunuuta gartanii subii keessatti qunuunni subiitis hin jiru waan ta'eef naazilaaf malee hin jiru salaatuma cufa keessatti jira rakkoodhaaf jechuudha godhamu kanaafu qunuuta wanni aamiin isaan jechisiises hin jiru Hanumaafuu jechuun qunuutummaan sunuu hin jiru waan ta'eef bifa kana galaa yoonii fi qunuuta witirillee kan ta'u taate qunuuta witirii sunis jechuudha amiiniin qabu qaayidaa isaa qunuuta naazilaa jedhaniiti izaa da'a liqoomin oo da'a alaa qoomin jedha bakki akkasii sun kan jirtu taate isa sanirratti harka ol fuudhuun ammoo hin jiru harka ol fuudhuun yeroo cufaa hin jiru. Yeroo cufaa waa'ee du'aa keessatti du'aan salaata keessaa bakka attayyaattis bakka gartanii rukuu'atti bakka sujuudatti bakka gartee iddoo sujuuda lamaanitti du'aawwan salaataa kanaan keessatti homaan jiranii akkuma san kan salaatatti maxxantellee ja'aa jiranii kun akkasitti yoo naazilaa ta'e qunuunni sun qunuuta naazilaa na orma tokkoof kadhatu orma tokko irratti kadhatu kan jedhamu tokko abaaruu jechuudha. Kaaniif ammoo eebbisanii muslima tokko rakkoo takka jalaa rabbiin akka baasu jedhanii bifa san kan jiru taate yoo ta'e harka ol fuudhatu hin jirre malee hogguusan aamiin. Bakka hanga inni bakka sanitti jedhanii eega bakka san bira jechuudha. Dabre boodan silaa namni beeku aamiinii sanii ni dhaaba jechuudha. Kanaafuu bifa kana ta'a. Amma rakkoon hin jiru haaluma bareedarra jirtanii rakkoon hin jiru. Salaatu warra salaanaan wajjumaan salaannee dhuma nuti akkuma duraan jirutti bakka harka galleeffannee dhuma dhaabbanne jechuudha. Akkan harka jardi ammoo. Gisee warraa hojjenne. Isaan rufee hallaa gisee hojjenne akka samii qabannee jehuusan irraa dhiifnee dhuma wajjumaan salaanne jechuudha salaata kana. Qunuuta wutirii sani qunuuta wutirii kajaa'amu ammaa soomanaa kana. Kunuuta wutirii fi subii kana bira darba amma. Hasubii gonkumaa hin jiru. Hasubii. Taraawee gisee du'aa'ee godhan kana harka samii qabanii aamiin jehuutu jira. Harka ol fuudhuun gonkumaa hin jiru. Ammoo qunuuta subii kana gartee subiidhaa guutumattuu hin jiru. Guutumattuu subiidhaaf kan kaa'ame salaanni kun kan ta'in kan azilaan ta'in gonkumaa hin jiru. Inni suni qunuuta witirii immoo hagguu witiriidha hagguu Ramadaan booda Ramadaan kana keessatti booda ta'in awwala ta'in warri garii kana boodaa kanatti godha boodaa miti jalmarraa ka'eetuma qunuunni witirii kun witiruma keessatti jira halkanuma amatuma guutuu keessa jira witirii keessaa inni kun jechuudha aamines hin qabu harka ol fuudhas hin qabu bifa kana jechuudha haala kanarra jira haroo namni gaa nima jira jeetu haajuu malee homaan jirani amantaa keessatti hin jiru. Kanaafuu bal'inaan jechuudha sharoota gurguddaa fi hadiisa gurguddaa kutuba hadiisaa seenee ilaallatuu qaba. Kanaafuu bifa kanaan akkasitti deemu barbaachisaadha. Silaan oduu naazilaa ta'e namoota tokko rabbi kadhatee muslima tokko ummata tokko gartee abaaruu kan ta'u yoo ta'e
sana rakkoo qabu jechuu abaaru hogguu ta'e bakka sanitti namni beeku silaa qunuuta wutirii san keessatti qunuuta wutirii ta'uu naazilatti seene waan ta'e isa naazilaa aamiin yoo ji'e ni danda'a jechuudha. Ayat, main saat itu juga. Syekh amma gafin tabra. Jadi, jero itu. Hunda wanti tura. Terus hanut itu muram. Ayah. Witri khanam kha sumana kaisa rashanan buda kana. Ayah. Harar kana kaisa di je hunda ishai salamne buda tarawiya sadditon ni salana. Ayah. Sadam buda kan ni di isnedi. Ayah. Amma za Quran ti de biari. Kudatak salana yaju. Ammas. Amma kana nuti gise namni harkita kamu rajisu. Ishai salane tu merragalle. Ayah. Leil makana bufne kuda tokkon salane merragalle. Akas. Akkami dubbiin tuno. Naan isiin akkam qabdi jaa hogguun figarte ishaa'i salaataan yookaa asumatti asmaxxansaniituma takkaa'u asumarra fixatan. Takkaa'u immoo halkan kanan teenyu ina toorarroo ni rafnaa tahajjuda tahagguu irriibarraa ka'anii akkasitti yoo hara fuudee man taate hirriiba boodan tahajjuda jedhama jechuudha. Mina leelli fatahajjadbii abila xallaqa kajuu kana keessa seenaa inni tahajjuda jedhamu salaata halkanirraa ka'ee garaftee kaateti. Waan gartee yoo raftee hin kaane yookaan atoora irratti ka jiraattu yoo taate tahajjudan jedhamu salaatu leeluma jedhama. Haruu gara galgala duraa kanatti fixatuu dandeessaa, achi siixillee fixatuu dandeessaa, gara akhiratti illee achi oofuu dandeessaa. Kuni bifuma kanaan deema. Uma rakkoon qabu kudhuma tokko san bira dabru, kudhuma tokko san bira dabarsuun hin jiru. Kudha tokko san bira dabruu hin danda'amu hin jiru. Bidaadha ja'a jiranii bifa saniin akkatti ilaalamuu barbaachisaadha. Haruu harama Makkaa fi Madiinaa kitaaballee irratti haa jiranii bar jarri itti afarsaa isaan gara 36 jedhaniiti gara sanitti mursala tokko jira mursala ubeedillaahi tokko san jala deeman malee wanti takka waamaan jirtu bifa saniin akkasitti ilaalamuu barbaachisaadha. Ayah, nanti kerja. Main si orang itu, gak apa. MJ orang dah berjaya jadi. Jista kashir khilaafi takkaan naaf taddeetin jira. Amma gisee wanti dhukkubsataa gale noqon dhalaa dhiiran jedhu nama hundaa dhufa. Gisee waan akka waan irraa baasan taatu jira. Zaasan amma gabbee yala dhaabbateeti gisee bitatanii tol deebi'a. Jiisan mana san seenaa wayyaadha. Gisee san amma akka miidhuuba ajnabii dhalaa dhufuu danda'a. Akkam goona duuba amma saata. Akkasini amantaan islaaminaa maalii fi gaafa rasuulli alayhi salaatu wassalaam jiru waa'ee duularratti jechuudha. Namoota mammadaa'ee jira. Kanaaf ummata muslimtoota dhalaa kanaatu jala deeme wal'aana duuba. Wanudaawi jarhaa jira. Wanudaawi jarhaa jira. Ajnabiyyiin fi jinniin hin jirtu barra hogguu fayyada baasan shari'aan ni hayyama takkana keessanii fayyadama kanaaf bakka rakkoo qabdu sun bakki rakkoo qabdu tun egaa bakkuma silaan saalallee maan ta'an bakka silaan laalullee hin ta'anillee maan ta'ane kan silaan miilarra kan ta'in fuularra kan ta'in harkarra kan ta'in bakkootii birallee maan ta'ane kanaafu jechuudha. Daruurii kanaaf hayyamamne. Daruuraa kana qad fassala lakum harrama alaykum illa ma turiftum. Rakkoon jiraannaan rakkoo saniif jecha eenyummaanu isiinis dhiiras wal'aanuu dandeessi bakkuma fedheewu jechuudha. Bakkuma fedhee wal'aanuu dandeessi. Inni dhiiratis bakka dhalaa immoo jiraatee sila oduutti dursanii bareeda. Bakka immoo itti dursuun hin mijjoonetti dhiiruma santu wal'aanaa wanti nama rakkisu hin jiru. Haraminaan hin jiru. Angkasa aja bejira.
أي شيخ قالته ما يخاف لا عمري وفدي آمين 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 أي نجان موجودة آمين آمين Aye, warri gaafii asirraan gaafatan namni feesbuuk kanallee hordofaa jira sagantaatan warri tiktaak illee gaafii oguu gaafatan gaafii takkaan alan gaafatana. Maaliif namni as jala jiru hedduu waan taate. Amma kayitee anu itti deebiin. أنا تكون عليكم السلام ورحمة الله وبركاته. كم نجا؟ نجا في يوم كم؟ لا كم نجا جبتني؟ الحمد لله أنا قمامي. نجا الحمد لله. الحمد لله. كافيتك انقبا؟ أي akka shari'aan jettutti nukaan wanta gidee sadiitti kamadaan is takka abbaa manaa yookaan immoo nama san biraa deemtee yeroo jirtu namni isaan siikee jira akkanaa yoo hasiin jaamu ta'e akkama wanni kun hiikamee jiru akkamiin ilaalamame. akkamitti hiikeen ni hiikee. siikeetiin jira naan bilbilaan hojjame. Isaatu jaa isaa jaa. Hiikamee jira. Isaa jaa. Isaatu siikeetiin jira jaa. Yoo siikeetiin jira siikeetiin jira jechuun kun siikee jechuudha moo siikee jechuma isaati gaa siikee jechuma malee ammumaan durattuun siikee jira jechuu hima moo siikee jechuudha itti fedhee siikeetiin jira jaa. Amma booda siikeetiin jira. Amma booda siikeetiin jira jechuun kana siikeetiin jira an siikee jechumatti baana gaa siikee jechumatti baana yoo hiikaa ka argamsiisu taate achi dura yoo ka hiiku taate amma niqaan kun akkatti bu'u bakka takkatti hin bu'u bakka takkatti irraan dhumu waan irraa fixu jira malee yoo si hiike jedhee siikeetiin jira jedhee achi boodan walii galanii raja'aan hin argamin iddaasantu irraa fixa qaayidaa isaa. Iddaasan ogguun fi gartee lakkaawwattee xaaraa sadeen san teesse boodan yoo ta xuriin irraa ba'u taate yoo ta garaa qabdu taate malee yoo dullatti taate fi yookaan gartee ijoollee xiqqoo wanti sun ittiin dhufin taate malee xaaraa sadii ogguu geesse taan taate dullatti yoo taates yoo ijoollee amman dura gartanii onni takka ittiin dhufin yoo taates baatii sadii dullattiin baatii sadii akkana yoo taate yoo garaa qabaatte onni garaa qabdu suni dhalatuudha. Kanaaf iddaasaniitu hiikaa takkitti amma inni argamsiise kana lamaan kana wajjin irraa fixa jechuudha. Haa ta'u ogguu afaaniin irraa fixe malee yoo walii galan achi boodan jechuudha ni ka haarawaan marii haarawaan ragaa haarawaan akkasitti jechuudha. Bisaan akka waan takka nama takka walitti hin dhufinitti jechuudha danda'ama waan ta'eef yoo achi booda rajaa argamsiise moo akkasumatti addaan hafan. Akkasumatti addaan hafan waggaa afur akkas bakka. Bareeda irraa bu'ee jira rakkoon takka hin qabdu xaaraa sadiirratti fixattee jirti jechuudha isheen waan takkuma rakkoo takka hin jirtu. Irraa bu'ee. Alaikum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh.